فدان وصواني برغويات كما قايسين دين دفتي هو مكياس وفتي ما لا ارجلات اسين نياج سمو اسين نوبا سمو اسيتو نتراجس ما لا غوتي سي ورابو ميتوان فدان اقول ويفلغوت النجر منم اسي اتفقو بيسنجرتو اساتي ورياسيتو انا نقول ورياسيتو انا نقول سؤال انا نقول منم wanti isaan raabuusan jiru nan takka kana qubanatti qabeen beeku na duuba sa'uu danda'a na duuba alba'uu danda'a warri asiitu guyyaa takka bakka barbaade deemee gala aandi kan namni kana qubanatti qabee beeku jiru na duuba waasan malee jechuudha namnummaan guyyaa takka afoobee akkana hidhee na gaafatee jiru wallaahi isii dullatti achi jirtu dhiisaati jechuun mee nama attaamatu na akkasii كسي سول كبز نقارين اتفاقات عندك يعني مالي أنا بسي ولدتي قوتنا مو ولدتي وجهنا مو جارس أنا رتفوتي مو جارس يصير رتفوتي وصونم نما والبي كويت وصونم نما سرتي وجنياتي وجدوكي سرتي والبيكي حال ولي بيكي عمل ولي بيكي سداه تبو دكنا والعرب سيهما ميتي وصوصين لم بيكي وصوفياتك كانوا جنياتي نوجين لكن كوياتك كيو بالبلا نوجي أسوفتين بيتو سيران والله يروي بيجانا نيويوا ويتي متى نفتينا قافتي كانوا نافسين وانتك جنيونا تراسو إلا نمكو yoo hina pommaan isii gugubee malee mucattii tana otaate ashitti otaate an durumallee hiriyaati jeesiin durumallee wajjin deemu wajjin nyaadha wajjin dhuga addis የተጀመረ ነገር አይደለም ከንድ guyyaa takka osoo wanna isii hin dubbatin ol kaatee na yaabbatti dullummaa yoo itti jiraate warri kaayiroo gadi hidhachuun beeku كاف سوداني كنا بانغالي تيروما سوداني يغر ما تشوالنتي سينغرمي كنا أبا بربادي تيرو والله وانا سنجيب بتمالي تنيرو لاني تنرلتي وراهنو ردباني دمو إرقو ميسي رفشا مالي رقو ميسين ديمتت ديقا مالي والله ومغاري وجدتي سيتو لغيم بيو تنا علم أبا واقت تندري so gantara la famartu uso ya rawa jirtu dulum kitu dullati ko sen da funtu malif jalatan isama isina fallu kamachu betu bain si lugamate jalison dante tusi kan ega la chikkur man ችግር ምን ደልሱ አማ ሙጬ ወንቱ ፈጀስቲ ደስ ይልሻል አካ ኦሮሞ ተኮቲ ጋፍሰን ገባቴን ቦቱ ወላሂ አናከ እንተ ለኦሮሞ ተካቲቲ ገበየ ቦያ ወላሂ ኢስ ቤደጋዱ በቃ አኑ ኢሳራም ያት ዲማቱ በር ተዲምራ አኑ ኢሳይ ሲ ሐምዛ ሲና ሲሌምቴ ፈጥራ ሁለቴ ወላ ከንቱት أنا هو مالي سيقول مديسي أنا توصي في همسة ولدي بدي أجناجني وفي سجالة هلالا إركتين فوق المجال يوم أكاني ديبس نفين بيتي سيوتو كان مو فانتر يدلاشن دي لك عندما تناغري بقى لك ناغرين ينو نمني بيت هغاف قربني اللي سوسي تيتا زمونا اسانا كرام وغاتو كو رومون عرف سيامتي كلاش غوري رومون غديسه اما نمنو مانا مجالا ديميو كدوغا جتو جدون كو جاتو كو فلما بودا اكوما غاف بولتيس ايبلو اكس ديده اشيتي رت اللي بركنا غوتي جچوني تا بر امتا كنا بركدو كون غورسيس انغرانا ياتي نمني ما دوغاتي نمنا سلا هيريماني isi kama walinyatu laki dubin kunin fokata makabi annadi babur itagari hadisi makka hadisi
please. Wallahi jechuun adada ati deebii ati takkatti deebistu isii kamitti yaadde chaarjii guuttadhee dhufa jette galgal. Sababa soiqiinoo sababa xiqqoo isii natu qaayin maraadhaa jetti. Maraachuu isiitiif sababa ta'uu haa baannu nu dhiisi ati. Maalirraa arganna yoo isin amma carqii gatte? Wallahi hasiin. Aleko wana kiani Sudan pero Bangali sirme machi si jonde bihazo. Ati ati tabaddilashal yani hada dhimmaatu arrafsa murakkoon qabu ati tabaddilashal ginu ya wallahi ati dhugaa qabda ati ana caala iyyuu dhugaa qabda rufte qimamii taate sookidda at least nama abshiri immarate baka homa gochuun dandeenyu nama naan jiru qaba ati dhugaa qabdan sila raasish single abshir baay'ee wallahi billahi kitab ash wallahi sumaka tahawnam dole jala wallahi sumaka ichu ana karande yati dubai pachu kullu na mana fakka rabbina argo ana garana nyaati namarar ni waan fi qabu yoo ni akkanatti jiruurra abdii kutachuun isi jiruurra nama abdii kutate yoo bakka waan jedhu yoo namni wayita jedhu waan fakkaatu wayitii osoo siin jedhe waan fakkaatu yoo ammoo dubbii mara itti jabaatte yoo ittillee murteessu yookaan itti dhagaama hamileedha bakka yoo dhuguma mucaa kana jaalattee fa'a jiraatte itti dhagaama namatti garuu bakka an ammoo osoo isii ta'e osoo wanti kun irratti happen ta'e amma wayita akkana kana rabbitti dheessa wallahi kat godhe masgida galee torban takkaaf masgida galee yaa rabbi wallahi kollu nas waan dhugaa siin jira masgidu galee yookaan maatii yaatti bilbilee du'aa ina godha yookaan sheekota bira deemaayu sheekotuma kun asirra daawaa godhaa ooltutan mee du'aa ina godha waan jabdutu natti jira daawama bakka daawama mee waa'ee mamantii kiyyaa obsaa irraa yookaan bakka waan wayitu inaafa wayitu na qabe jechuun salphaa miti jaalatanii dhabuun dhugaa dhugu yoo jaalatte jechuun yoo kana taate yookaan ammoo bakka salphaa miti waan tananna keessa jiraati du'aa ina godha yookaan ammoo masgida galee torban takkaaf salaata kiyya bakka wallahi dhugaa siin waan nama baasuu miti kaakuni bar gaafa dubbina kana nama jabaattee waan qabduuf jechuun mucayyoota naamile eeggata fuulduraaf abdii wayiin qabdu isin abdii hin heeruma jettu wayiin qabdu shikansila wallahi isumaka chusu kise yona nagar sawara erga se board of tazawasi gale mukiyatu amma ladi boru dalil ma ka wachu danda awra bisin gale ismon ki video kana ni ati gudu akana te harena kana gode video kana yo tuleti yarti wallahi bi asba lero ba wala kana sanimi ani sirkuma video radda lagu kana wiya gahi jol amma fakkiya namnu ndino fuldura afjiru gari hawinan beitami akara jiru kana miti ana majoleti ya ga fadade jada gorulle baadu at least akasi yaada keeri yaadun ufuma fi samu ijoleti ya sirba embarsisu wana kasi garu amma video makiya ka sirba haganu maafu yaada wallahi fullura kiyafna yaadde son wonnuma hagana to jechu ani namni hagana akamitti jirurra abdi kutata jira bar jirurra abdi in kutamu yokan do damale mali do way akana abdi kutachura wallahi gari miti mal ani isi wala ana kana yaadde wallahi oromo kabaja kaba like karami am fakin kamsan lesekia jala tani kabaja akarsi tis oromo tis ako niti diran tukan sigale wallahi dubarti yo balese demani dirsatti himatamale niti dira kimi dira jala demani afanti bana wallahi kuni kabaja dabu agarsis malu magona amsan na dilbil gana makana har alle fi arrafsa jirti nan jede mal gona jede malu magona jede mal nan jede namitti gabbani wallahi akana nan jede asu tarabbina argu sitti ba jede tarabbina argu amsan man nan jede baramza way tahaso itusi akana nan jede way tahaso itubar amzan nama galata narra qabu heddu takka jaalada kabaja jedhani nama ani fuudhuuf deemu na jalatti arrabsuun maal jechuu jedhe anneetti tana gabbayeetiniin
jedhaanii naan jedhe wallaahi dhiisi jedheen inoo gaarii miti yoommas inni garana dubbatellee gandummaan guddaan tokko baran si kaayani keessa jiru ana caala bar isaa barka rakkataaru ani rakkadhee jidduu kanatti jechuun gaafa ammoo akka dubartiitii miti gaafa ilmi dhiiraa tokko waasiin jedhu hamiletu si cabaa deema ino akka wayitanu walitti amma anaaf si arrabsine illee tisookee isiin nu arrabsitee nu arrabsinee jedhan gaafa ilmi dhiiraa ammoo gabbayee waasiin jedhu garuu dura namni arraba eegalee badhiidha wallaahi ani si illee arrabsuun barbaanne ani si majaje malee donillee taanaa si jejaan si majaje ka borumta ana rabbaate jaarsa hiitee jaarsa hiisi ati yaala sanii miti akkanatti wal hiinedhe itti deemeetti himatee akka nu araarsituuf akkasan jechuun isin itti yuun beektu inni nama se'ee deemee itti himate sii gale asii ol baatee dubbiin akka akkanatti niitiiti yaa wallollee si barbaadu itti na hiite kan oduu gootee asirratti haasofti. Wallahi salphina yukun ya rabbi Allah nagaa kun kuusi haasini jaba ara du'aayi godhadhu wallahi kuni waan jabaadhaati ati bar milkaayuuf deemnaa du'aayi godhadhu maalafa keessa fakkaata kena olmo ajal osoo isin biyya arabaatirra lafa martu anani deemu barbaadu agasiin Kanaadaa deemtutti yoo isin kiloora asuna dhiis ana hoila visa Europa America borgana mana dhufe osoo isin Kanaadaa deemin hin deemoni ara na shofta banaate jirbuuti kan kuma tafayyinaan jara wallahi guma fille na rangora na shofta warri isi tura deemti sirama amman deemtitte addaati na dura deemtu ani biyya takka andoon biyya galaayu horii galeetti min horii eeguu barbaada mee gammachiisu yoo du'aa hin jiraachuu bakka fooqii jalatti suuraa ka'uun kun eega guddaa ani baaletti galee horii eeguu barbaada kalaas horii eeguu jammarte haa jettu Mugaay lallee araraa samsiingi fayyadamu mee isimayyuu dhasaa jedhu ishi anna achitti ka'ee ndaamuchu Sudan itti umarit wallahi wasanete ayasu Allah garu mani ko karara balese sargi nyaachise Filmi ummata kana goomse sargi ummata nyaachisa wallahi sanu sarga moisatti daggasu Sharga moisatti daggasare Ardubaatti daggasin nun dhiisanii arsitti shirka keessa daggasi baadiyaa wayii keessa laali shirka keessa maal qabaan Tigreedha akka miirisi godhen ta'ini dhiisa biyyuma maal bara qabaan Tigree taate ta'e bakkish Mashallah tabarakallah. Kira nanti waktu lamde nama tahu. Isi bernama Syekh kan kapas nih. Karena nama kebaca firman mulki animal jadi pinta. Wajah wallahi la kuma funtul tu. Namni Syekh rete kasih tuan kasih asufte wallahi. Syekh ni dubbi tanah lafati busa na ninjenne wallahi sitini ne dewa tanah dubbi Syekh ko sama ada sinje deh. Ifa mumayunga Syekh Amerika dufan seni asli bakka dubbi ati dhiifama gaafa dhume ati beektu ta'e irra caaltu ta'e naan jedhe even aslimaan isaanii achi okay jedhe meesimayyuu agammachiisu okay jedhe achi na eegisanii sa'aatii tokko mulu keessaan jechuu achi ifaan kaayiroo badee jirti mudiirri dhufuu hin dandeetti daa'isiin arrabaan gabba'uu fi warumtaa ajandaan kun akka cufamuu barbaada dhiifama gaafatte dhiifamni daddabinnatu hanuunti Ifamni Ingiliffallee ta'e, Arabiffallee ta'e, laayik Oromifallee ta'e, Amaariffallee ta'e sasseem noo sii galee. Ingiliffaan nama chakkaraan dho iqirta. Ummata bartuun Urga gaafsan Oromoon am sorry afaanina darbite kun onatti deebi'uu dide jechichi.
Sani miti ummata Queen fi King addaan beelli. Haadha Faatee King jedhasi galee ummata kana. Aynen dilika ayya şeyde lakwarar geldi. Anasını King jalan ya. King. Ummata King fi Queen addaan beelli wajjin kirikiri keessa galuu. Ummata dubartiidhaan Queen no meebaaloo dhiiraan King jedha. Wayne dili. Nugus anda negesta. Oh, jadi ada sar kita ni le wallahi komentikan. Komenti itu nama King gitu. Haadha reef seene jedhi seenee nani cuma haadha Faatee King jedhe King hunduu jala qabatee haadha haadha King jedhamu Oromoo Ingilisinaa jedheen kan obboleettiin ta'e. Queen namni baaloo jedhanii karaa itti agarsiisee biraa deebisiin jedha. Wah, Oromoo karaa nyaata wallaahi osoo girreettan duutan. Osoo waan gaarii ta'e osoo gargaarsa wayii ta'e gana girriin jedhanii bakkeen. Ogeessi kaameraa fi ogeessa kaameraatu addaan hin beektanis. Suudaanii kiyyeen jira. Sargii nyaachuuf qophaa'aa malee isinummaa. Yoom dhabame jaarsi. Abboo isin jechuun Oromoo niitii namaa maa arrabsiisan. Ani niitii namaatii miti rakkoon qabu. Garuu niitii dhiiraa maa arrabsiisan. Naabiin dhabdi. Niitii dhiiraan arrabsan uummata safuu fixate. Uummata Kingii fi Queen addaan wallaan. Ummata sammuu Video maccaanasi si dhageessisa. Walaloo si dhageessisa mee Oromoon asirra jirtu naa haa dhageettu. Video bar report godhanii narra kaasani. Eebanne. Video kana wallahi qooyi video san si dhageessisa badaasuuti. Ay miski. Qaama guddatte malee asuusi caalti. Akka dhadhaadhaa. Qaama guddatti si guys waat no. Qooyi mee. Gamaatu qaba. Ilkaan isiillee si daatu. Dis banaa jirti saara kasi. Wallahi kana moraali kennaaf sana kayti jechuun sammara dhalbaatu wallahi ni kusutti laura jenna. Moraali isiiti kuttana akka garaan haadha qaba. Dis banaa tijuunis wallahi ansi bira baya waan takka jette. Jechuun lama wal bira wannaa ta'uun hin barbaachisu. Garamni hin qaban. Abboo akkasii wallahi kana booda garuu jiru seenti fudhaayu birratti maqaa kiidhuuf mataa isii kana baamboo waan seeti. Maal umriin caalti kaas moo akkanneen wanta umriin nu caalti. Siin caaltee Aaron caalti jiru. Akkoo akkanu caaltu amanaatii barne. Mee taap godhaa isin guys. Maal as jalteettanii oduu dhageeffattan. Taap guys. Mee push godhaa taap godhaa please. Oduu jaalate uummanni Oromoo kun maaliif jedhe? Saba koomaana caala beekta akkasii gosa. Amma Kingaa soodhaates jala barreessa. Osoo waan gaarii Taap godhaame. Haadha Faatee. Intuqinaa baqaara nuntu inu subhanallah. Isi intuqine. Mee taap godhaa isin ummata mee waa'ee giftii akkatti fudha bar tokko baraani bar tokko kan xalaata nabbite bar dhiyoo sana namni 5,000 laale haasida nabbaadhate wallahi namni rifaate ka. Feemasiin haroo itti dhuftee jedhamte ka. Gudii ta'ee ka. Budas nyaatee bara. Firaa ol galatoome ulfaadhu. Nurraa qabadhu riyyaa ta'e si kadhanne nurraa qabadhu. Maaltu hiriyaa godhe hiriyaa isiitii miti. Ma waliin gabbayanii waa nyaata. Hiitii kabajaati fi
yaa jechuun namni koosu wal bira oolu anama fakkeenyaaf waan garii irratti meessi matu wayita garii wayita namni si tuqu xarraq jetta jedhe ati bar wallahi waan si dinqisiifadhu tokko osoo waan tokko irraa si dhoogee bariin dhaabatta hiriyyaa akkasitti baay'ee waggaa dheeraa waliin nyaatee miti anaafsi garuu osoo waan kana stoppi siin jedhe akkati dhaabattu am sure jechuun even nama rakkoo jiraatu si jechuun bar yoo gaafa na bira dhufu bar akka feete ta'aa wayita kan gaafa na bira dhufu bar nama ani amma fakkeenyaaf wayita garii ati rifeensa gadhiistaa wayita garii shaashii uffatta akka feeteedha guyyama takka akka feeteen ta'in siin jedheen beeku garuu ati bakka gaafa na bira dhuftu anuma fakkaachuuf shaashii uffattee abaayaa uffattee zana baqa milla bishee lamxaa abaa ikkoonesh maal uffadhee haa dhufu Walmaa kee fakkaachuun dirqama. Wallahi suma dhugaati ani jira bataam tanaka moraali namaatiif ani bu'ana namaatitti bu'uun barbaadu jiraani. Bakka lasoon tanaka kaaloon lasoo moraali. Nama wanta badaa godhaa jira dhageessi kiyyanatti himamu. Fakkeenyaaf guyyaa wayii yaadatta bataam itti shamaaqqa guutu wallahi. Guyyaa irreechaa sana. Guyyaa uummata loltee silaa haayaa nabichaatu malee jette. Kamana nyaataa sana. Mana nyaataa. Oda sittin. Uummata namni Hamzaa jettan Hamzaan bakka kanaan dhufuu hin jiru Hamzaa miti gadi press godhaati laala gadi press godhaati Hamzaa bahee Hamzaa as oduu dubartii keessa mana hin jedhu Hamzaa miti as jala jiru. Maal godhaa dhagaa? Hamzaan hojii ofii amma waan sargii kee malee waan biraa yaaduun. Rabbi Allah. Ina kun amma namni kun Hamzaa miti as jala ka jiru. Gadi laala kuno nama 500 gal har'a barate baay'ee har'a. Kuno Hamzaan amma dhufe na fakkaate. Isa amma dhufe ababaa filaaworii erge. Innaa akkasii isa kusadda si duubaan jirra amma dhufe. Saadii ahla wa sahlan. Abboo kaayiroo Saadii miti. Mucayyoo takka Saadiyaa jedhan jedhi mucayyoo bakka hojii sisterii hojjettu. Beeka. Hin beektaami? Isiillee arrabni irra bahee ture. Isii miti abbaa warraa isii. Wallaahi gandatti afaan jiru. Wallaahi xiqqoo isii ani beeke eenyuun akka isiin tuqaa jirtu. Nasriidhaaf si kabajeessee dhaqee eegi jette. Abbaan isaa isii hojjetu. Ni ilarraa dagaanaati bakka bakkumar mi ammala sammuu duraa tokko garaana nyaatti bultii namaa jiidheedhanii gasa kannii wata amma barhuma amma ati Hamzatti heerumtee fi malee waan biraatti fi miti barku wallaahi ilaachi kirmuuraa fadadna namni kummatti ka dhugaadha maalitti geedhu kummatti kiingee bikoyeni addaan baasuu dandeenya jaalatee itti fakkaatu wallaahi namni si faarte marti. Kilatti si balleessuuf si faasa namni. Wallaahi. Osoo amma intalli kun gaaf tokko rakkadhaa na gargaaraa jettee tokkichi bira dhaabatu hin jiru. Badiisii amma namummaa dhugaa jettee jedhuuntu ji'a lama maali guyyaa 4 booda ati baar gaaf sanoo akkas dalaydee jedhaan. Osoo faayidaa qabaatanii fi das baalee nabbar dhugaa siin jedha osoo bu'aa qabaatanii fi uummanni kun. Namni marti soba wallaahi namni dhugaa jedhu. Bakkaan jiraani nama loolu arguun ummatti ta'uu fi malee amma jaalatanii fi fakkaatu warri harri dhugaa jedhuun kun marti fakkaate warri yeroo san bultii kadii hojjiite akkana taate dullattiin mana hin qabdu maalii taate gandatti galteedhanii olii gadi akkanatti amma mala shirraa jedhanii bara amma. Isitu waan kenna kaase kan ani wallaahi guyyaa takka nama ajandaa godhadhee seen beeku. Nama illee arrabseen beeku nama na arrabse garuu yaa wadee asirratti arrabseen sirreessa. Waan arrabsite sila? In arrabsite har'a? Wallaahi in arrabse. Bataan jannaa. Hai ma arrabse.
Rabbina hadis jadi dafiti tufan. Rabbina hadis wani ya badati ya baktu berbadu. Saya tabang seperti sabar. Ini jechuun tio andara. Ya Rabbina hadis. Rabbi si hadis wallahi. Cudan. Afaan Oromoo haasawine hundi waluma bira. Fuulta kan Ingilifu masana soo haasaya oole abbaan gaaf geemi qabadu dhiifama godhaan armaachi afaan. Gorii galle dhiifama kullooti dhiifama nama Ingilifaan sooriin hin galle kana yoo baasan keena gochaasii galle. Nama soorii yoo jedhani faranjiin bakka keenyaa sidite soorii siin jedha. Galee. Gaazexeessaan oduu uummata Oromoo biraan ga'u asutti guyyaa muraasa booda miidiyaa koorra na eegisiin jedha. Halola kan jalqaba irraa Oromoti gaazexeessaa Oromoon qabu tokko hin beektu abdii gaazexeessaa kan jedhu torbaffaa. Ana moosila. Kayyoo itoon waraanni biyya akkana irraa ka'ee akkana irraa ta'ee kuni nama na kolfisiisa. Ebalu dubbii akkanaa darbatee ebalu hoombii akkanaa darbatee geeru tokko. Isa subhaana wa ta'ala oduu. Oduu kee ho'ise. Odumatii yaayyu ta'e inni harkaa qabu jaa takkatti tana. Dasnaadha bakka ajandaan kun akka wajjitti hafuufu. Wajji tolee jira. Wallahi haga isii maqaa kiyya afaanii buufattutti mataa isiitti irraan bu'an. Bakka takka ba'a uummanni kun jalliseellee haasofteellee takka si jallatee beeki. No jechuun jiruurra abdii fixachuun gaarii miti beektaa. Yeroo kana nama abdii kutateenti bari isii garuu namni kun callisee afaan isaa likkii godhee ooma isin ilaalanii akka wallahi wanni jireenya isiitiin wal qabatu takka hin goone. Mena kayatu agam yakana ini kan minum miara ko talaga rin. Hamza dio te situti. Ati mara ko kabda suana fliki te sittima. Ati Amerika rakar di gucisa bate. Ijolle te na ko ka Sudan ka bungal gola Amerika rakar di sifat dari silana rafi tu te da kamera mere. Min dino wati kar di na kada chisu. Silana naftami gala isan na jira chisani. Wani kar di na kada chisu wani. Wallahi hardi butummaa kun nagar yaani yoo wallahi amma yoo minni eenyuun isii yoo tana namni wayii Ameerikaa bilbile mee kaardii naa buuti jedhee moo maal jedhee Ameerikaa adurree darbaa oolaa kuni gina paasaa gee amma normaal ta'e wallahi nama qabutu sunuu kaardii nuu buutamaa Marah ko kawame sote. Wallahi namitin baru oduu intane. Saya bari nama kardi guute tu itti mate. Kamman itti matu yo ulan itti mate. Me kardi no guuta amma. Aisha ma ga gamne namno ita kardi guute jedhe himatu waan himas. Ani kardi guute kardi kiya nyaatte badde. No makani si wishi badadamatu lukatu besa sana barta kadamo wajar sakiya kan hike sanka sustu sultana opole sakiyete fukatu wala besa la damatu sana barta kadamo Ula ke kan rambare do nama rapsun wallahi ka konjo so like koma nama bare da nama rapsu shoha bidara ani bare ndaw me eti wow pati ki jakan asrati rum bare do ini min is indubatin ya kon budai rabbi si aye idolle boda aka no nama bare do mataki malki ki yakana sini fakat no bare do nama bare da raram nim bare do disi Wallahi
Bittaayyo dhiise bakkaan wallahi. Mee bal'aati shan urgaa ganama kanaati waa nyaanne amma dhibaa ka'ee biizaa wayii xalabaan yaa fidu. Anuu hin nyaanne bakkish. Ani nyaadhe reef garuu mana namaatti nyaadhe saalfataa nyaadhe. An beete. Akkami biizaa yoo tana nyaanne sun? Tokkoffaa deeme nyaadha. Baachishan biizaa yoo nama waliin hin nyaatiin wal saamaadhas nama hin jedhu. Gaaf duraatu aboo ani bilbilii parsantii takka naafee jedhe rafooda jaarsa kiyyallee na eegaa jira. Ifate kaama nama 1,200 kan arraaggafee gadi bu'aare. Maal arraaggafta kun bara malsimiti eegaas ta'a malee osoo ati waan ka'ii yoo yaasu itti nama 200 hin jiru. Mana kun akkanatti galabaa ta'ee hafe qabaas. Yaa Rabbi kana kaa'u lammatoo soo kanarra gassanii. Antotori. Akkana galabaa ta'ee fiinkiyaa wallahi akkana galabaa ta'ee. Jarana nyaata wallahi ani haraka sokkanatti. Mee isin pushin gootanii yaa uummata pushin gootanii jidduuba kana keessa. Push harku. Garuu namni push godhu maal godhaas jalaa amma bariin jiru namni push godhu. Goru wallahi ajanda bal'aa ittiin eega. Ifamnu waa gaafatu ashitti wallahi kana booda si himti kan ifamu gaafachuu qabu isiidha. Manduutu isin bari gabaatti qoxiqqaate amma ifama maal gaafatti? Tarte chaarjiin fidhume kunoo gab jedhi. Waan isin jaalannuuf jedhama. Imraan Baalee Agaarfaa beekne bara. Nu jaaladhaa kaa gaafa kee dalai nullee nu jaaladhaa. Amma isin muudii qabachuu keessanii. Sila maalitti muudii qabanna? Wanni muudii irra qabatan maalinni? Nama taayippii kennaan argine yaada. Mee aboo gaafa namni nu arrabsu ana dhiifama walii wallahi gaafa na arrabsitan namni nagaa na arrabsu dasna jedha at least bakka namni kun dhute. Wallahi uf jaljanaan hin jedhi maati. Wallahi uf jaljanaan hin jedhi. Hawwete siin maqaa kiyyayyuu dhooytuyyuu. Ani bara wayita geemii waliin taphadhuyyuu inoo bakka namummaan dubartummaa itti dhaga'amu jedhee maa hamtuu nama dubbachiistan. Wallahi angaraan nyaataa geemii waliin taphadha. Inoo hin jiraami bakka dubartiidhaaf illee abshiir bakka wayiin geetta waan jedhu wayii abdii toruuf. Tarabbina argu jechuun maaliif waan garaa jiru nama baasisistan. Abdii toruuf bakka abdii wayiin qabda. Dubartii jabduudha. Yeroo bakka wayita si waa bakka abdii turuuf geemii yoo waliin taphadhu. Isin gaafa kana beektanii sila na hubadhaa yaa. Wayine diri haayileetii yeessu barake haa golfuu namni. Wallahi namni gaafa na arrabsu nama nagaa wayii na fidaa yaaki. Ka arrabsullee narraa bareedu wayii bakka namni kun na arrabse saddabanii tapho caaccaqin nama jedhu wayii. Maayin qabdan biyyi teessan biyya babbareedoo taati. Maashaallah kunoo asuunu arsii keessaa baate biyya bareedduudha. Mata qacalee meeqatu jira dubartii qacalee meeqatu jira. Garuu dubartiin qacaleen nama arrabsitu rakkoo. Bakka namni wayii namni bakka yoona smart toosi sadabeenyi koo dassi ileenyaa allee hamileen na dhagayame deebisuudhaaf iyyuu hamilee qabaadha bakka naggarachi lingaraat nagar. Ana nama rabbi arrabse maal jedha arrabsu wallahi ijoolleen narraa dabadha warri deebisii naan jetta maal haa jedhu maal haa jedhu ani. Maaluma haa jedhu maaluma waan waaqni hin jedhiniin ani maaluma haa jedhu waan Oromoon hin jedhiniin ani maaluma haa jedhu hin jedhu kaa bar dubbiin lafa hin jirre. Ani garam deema. Wallahi kolfite naan hin jedhinaati ani. Kolfite naan hin jedhinaati. Amma dhiyoo tana viidiyoo wayii nama sheernaaf godhe viidiyoo isiin dalaydee wayii. Bakka uumamatti bu'uu ta'a inoo ani rabbiin ofirra sodaadha waa hundaa ol. Wallahi bakka natti tarte yaa haqa kiyyatti balleessite rabbii kiyyaatiin haalaali.